guyyaa kana yommuu yaadan dhimma mataa keenyaas duukaa yaadataa waan kaleessa keessa dabarree dhufne duwwaa ton ta'in gara fuula duraattis immoo akkamitti waan caalutti darbuu dandeenya waan caalu argachuu dandeenya jedhanii irratti mari'achaa deemuun kallattii walii kaahaa walii dhaamaa deemuun barbaachisaadha waan ta'eef waa'een siyaasaa keenya misoomaaf infraastiraakchariin bu'uurri misoomaa guddinaa siyaasa bu'uurri misoomaa guddinaa siyaasaadha. Siyaasi mataa isaatiin guddina ton ta'in bu'uura misoomaa ta'ee guddinaaf haal duree kan haala mijeessu waan ta'eef dhimma ajandaa siyaasaa keenya gara tokkotti deebisuun barbaachisaadha. Hojiin nuti amma irratti hojjetaa jiru hojjetaa dhufne ammas irratti hojjetaa jiru dhugaadha. Sirni federaalizimii kun nu fayyada gaaffiin qabu har muuxannoo addunyaa irra jiruun itti gargaaramne muuxannoo nuti qabnuun waggaa 20 kana keessatti kan agarre sirni kun sirni federaalizimii sabdaneessa akka biyya keenyaa warra qaban keessatti addunyaa kam keessattis kan hojjetu nu birattis kan hojjetaa jiru kan nu fayyadu. Garuu immoo keessa isaatti hanquu qaba inni sirraa'uu qabaadha. Akkamittaa sirraa'uu isa kan laalamuu qabu. Har'a waa'ee guyyaa caamsaa 20 yoo kabajnu guyyaa dargiin kufeetti yaadannu duwwaa ton ta'in sirni keenya kun bu'aa maalii fide hanquu maalii qaba gara fuula duraatti immoo akkamitti irruma caalaa sirna nu fayyadu taasisuun nurra jiraataadha amma kan laalamuu qabu malee guyyaa dargii itti kuffisnee duwwaan gahaa miti. Yoo sirnicha sana fooyyessaan deemnu ta'e yoo sirnichi sun gara fuula duraatti cimaa jabaataa guddachaa fooyya'aan deemu ta'e inni dargii biraa ta'uu danda'a waan ta'eef isa ta'uu waan danda'uudha. Hundaa ol isa hanquu sana tokko lamaan laalanii inni akka inni sirraa'uu danda'u taasisuudha. Sirni federaalizimii kun sabaaf sablammiin adda addaa faayidaa isaa keessatti mirkaneeffachuu itti danda'u. Sana jechuun sirnatti wal dhagahan, sirnatti wal danda'an, sirnatti garaagarummaa ofii qabatanii tokkummaa ofii waliin ta'anii hojjetan. Akkasii waan ta'eef sun akka inni jabaatu taasisuudha kan nurra jiraatu, akka inni cimu. Sana keessatti immoo hunduu eenyu jalaayyuu haqni etuun hafiin, haqni etuun dabiin, haqa qabeessa ta'e, dhuga qabeessa ta'e hundaayyuu walqixa akka inni tajaajiluu danda'u taasisuudha inni guddaan. Sirnichi ofiin of bulchuu sirrii fidee jira. Hundi ofiin of bulchaa jira. Ofiin of bulchuu jechuun maali? Aangoodha. Aangoo jechuun maali? Safartuun aangoo maali? Waan xinnaa tokko waan sadiin safar. Ofiin of bulchuu aangoo jechuun tokko aangoo bulchiinsaati. Administrative power kan jedhamu. Isa guutummaatti qabaachuu of bulchuun. Inni lammaffaa safartuun lammaffaa aangoo jechuun aangoo siyaasaati. Political power. Inni akkamitti hojjetaa jira? Aangoo siyaasaa guutuu hammamii qabna? Hanqina hammamii qaba? Isa ilaaluudha. Inni sadaffaan fiscal power. Wanti hojjetamu hundi qabeenya malee hojjetamuu hin danda'u. Isarratti aangoo qabna moo hin qabnu? Maali rakkoon inni achi keessatti qabu? Isa ilaaluudha. Isa ilaalanii hanquu jiru sana guutuu taasisuudha. Barbaachisaa kan ta'u. Kanaaf nuti kan hawwinu sirni kun nu fayyada erga ta'e rakkinni isaa hiikkate riiformiin barbaachisaa ta'e sirnicha keessatti taasifamee sirna saba hundaa lammii hundaa fayyadu akka inni ta'u taasisu ni guddaan. Kun akkasumatti dhufuu hin danda'u. Kun kan inni itti dhufuu danda'u kan inni itti dhugoomuu danda'u hojii garaagaraa barbaada. Hojiin sun maali? Rakkoo jiru sana baasanii dubbachuu duwwaan gahaa miti. Dhiibbaa geessisanii akka inni hiikkatu taasisuun. Dhiibbaa akkamitti geessisuun danda'ama? Tokkummaa yoo qabaatan. Humni bittinnaa'an, sagalee bittinnaa'an, qabeenyi bittinnaa'an
dhiibbaa geessisuu hin danda'u. Dhiibbaa fiduu hin danda'u. Wanti tokko akka inni jijjiiramu godhuu taasisuu hin danda'u. Dhiibbaan jijjiirama tokkodhaaf bu'uura arga ta'e qabeenya ofii walitti gurmeessuun, beekumsa ofii walitti gurmeessuun, tokkummaa ofii cimsuun murteessaadha. Kanaaf yeroo hunda tokkummaa kan jedhu tokkummaa Oromoo duwwaatu hin tokkummaa Itoophiyaas kan jennu. Kanaaf tokkummaan waan inni fidu waan kumaatama waan ta'eedhaaf, waan kumaatama waan ta'eedhaaf kana qabaannee hojjechuun nurra jiraataadha. Dhiibbaatu jijjiira waa hundaa nu barbaachisa. Kun biyya kana keessatti sirni federaalizimii kun barbaachisaa ta'uusaa gaaffiin hin jiru. Amaluma isaatiin, uumama isaatiin sirni federaalizimii maal dimaandi godhe? Demokraasii. Demokraasiin jiraachuutu irra jiraata. Sana dirqamadha jiraachuun. Sun akkasitti dhalachuu hin danda'u, akkasitti dhufuu hin danda'u. Dhiibbaa barbaada, qabsoo barbaada, irratti hojjechuu barbaada, duukaa bu'anii sirreessuu barbaada. Yoo dimokiraasiin dhugaa qulqulluu hunditti dhagahamu, hunditti sirnaan wal dhagahee wal dhaggeeffatee itti hojjetu yoo ta'e sirna hundaa fayyadu ta'a. Sana keessatti guddinatu dhufa. Kanaaf guddinni kunii fi demokraasiin kun onuuf barbaachisaadha biyya keenya keessatti. Har baay'ee barbaachisaadha. Waan dubbatamuuti olitti dirqama nuuf barbaachisaadha. Demokraasii akkamii? Kan keenya, kan nutti safaramee nuuf hodhame malee isa kaan irratti bareedu isa fuunee uffachuu otoo hin ta'in nutti safaramee kan hodhame. Aadaa waliin jireenya keenyaa, duudhaa waliin jireenya keenyaa, seenaa keenya kaleessaa urgaa sana kan qabu yoo ta'e har'a nuuf murteessaadha. Biyya kanaaf murteessaadha. Biyya Itoophiyaa kanaaf. Kanaafiyyuu waa'een demokraasii salphaa miti. Waa'ee demokraasii oduu duwwaadhaan fiduun hin danda'amu. Haasaa baay'ee duwwaadhaan fiduun hin danda'amu. Irra dhaabbatanii waan caccabuu qabu cabsuu, waan buqqa'uu qabu buqqisuu barbaada. Akkasitti lafa bu'uu hin danda'u. Demokraasii waan salphaa miti. Noon biyya kana keessatti immoo akka kun dhalatee lafa hin qabanne, dhalatee akka inni hin guddanne hongee kan itti ta'u waan baay'eetu immoo jira. Aadaan keenya tokko tokko sirna demokraasii kan guddisu miti. Sirna mootummaa, caasaa mootummaa duwwaatu hin ta'e aadumti keenya mataasayyuu sirni demokraasii akka dagaagu akka inni guddatu kan taasisu miti. Kan quucarsiisu. Hawaasni wal dhagahuudhaaf, hawaasni yaada walirraa qoddachuudhaaf, hawaasni yaada kan koo duwwaatu caalaa qofaatu hin ta'in yaadi kan biraas na caaluu danda'a jedhee dhaggeeffachuudhaaf qophaa'aa hin taane. Demokraasiin keessatti dhalachuu hin danda'u. Biqilee guddachuu hin danda'u. Rakkoon mootummaa keessa jirus rakkoo biraa. Mootummichi eessaa dhufe? Hawaasa sana keessaa dhufe. Aadaa hawaasa sanaa qabateetu dhufe mootummaa ta'e ijaarame waan ta'eedhaaf. Aadaa geeddaruun, aadaa badaa geeddaruun immoo hojii salphaan gaafata. Hojii cimaa gaafata. Kanaaf biyyi kun biyya tokkummaa cimaa qabdu, nageenya qabaattee itti fufuu dandeessu, hawaasni ishee bara baraan hawaasa baqataa, hawaasa hiyyummaa waliin jiraatu otoo hin ta'in akka biyya kamittuu jireenya gaarii jiraachuu kan inni danda'u yoo sirni kun lafa bu'ee lafa qabatee hojjete duwwaadha. Kanaaf immoo mootummaan naannoo Oromiyaas akka biyyaattis hojiin gurguddaan jalqabamee jira. Haasaa bira dabarree murtiidhaan haa argisiisnutti galamee hojjetamaa jira. Har'a sababa siyaasaan haa ta'u, sababa maaliin haa ta'u, namni hidhamee mana hidhaadha akkasitti akka galaanaa kan baasaa jirru mana hidhaa cufuudhaaf miti. Mana hidhaa balleessuudhaaf miti. Tuuba deenuu gaarii miti. Aadaa siyaasa keenya geeddaruudhaaf. Aadaa siyaasa keenya geeddaruudhaaf wal danda'uu akka dandeenye, wal hubachuu akka dandeenye, humna qabnuuf irree qabnuun wal sukkuumuu keessa
bahuun nurra jiraataadhaan murtiin kun murtii salphaa isinitti hin fakkaati, murtii guddaadha, riiskii guddaadha. Har'a mootummaan naannoo Oromiyaa waggaa 2 keessatti nama 40,000 ol liidhaaf dhiifamoo taasisu akka namni mandara keessaa dubbatu miti, murtii guddaadha. Maaliif? Dhugaadha, akka namaatti akka ilma namaatti lubbuu 40,000 dhiifama godhuu jechuun nama fuuldurattis waaqa fuuldurattis hojii gaarii. Nama 40,000 kana duwwaa miti kan bilisa ba'e, 40,000 kana duuba lubbuu 400,000tu jira, miliyoonatu jira. Kana hundatu bilisa ba'e. Kana miti kaayyoon isaa nama dhuunfaadhaaf bilisummaa kennuu miti. 40,000 ba'e jechuun miliyoonni 40tu duukaa bilisa ba'a. Maali? Aadaa sanatu geeddara. Seenaa wal balleessuu gaafa irree qaban, gaafa humna qaban, gaafa qabeenya qaban nama balleessu seenaa sanatu aadaa sanatu geeddarama. Akka inni geeddaramuuf malee jaallatamuuf miti. Akka harki walitti nuu dhahamuuf miti. Kan nuti kana godhaa jirru. Akka biyyaatti ilaala. Nama du'a irratti murtaahetu, nama hidhaa umuriin guutuu irratti murtaahetu dhiifamni taasifamaafii jira. Seenaa geeddaruun kanadha. Isa taa'ee ilaaluuf, isa guyyaa tokko abidda irra bu'ee hin gubanneef salphaadha, xinnaadha. Nama kana hunda yoo hiiknu akkasumatti abbaan abaluu kan jedhamu asuma achi jimlaadhaan dhiifama godhaafi miti. Piroosesii seeraas eegneeti. Isa du'atu itti murtaa'e ta'e dura murtii du'aa sanarraa kaasuun pirosiijarii seeraa baay'ee gaafata. Gadi fidanii umurii guutuu isatti murtaa'e ta'e inni dura akka inni irraa ka'u. Tokko lamaan dura cabsaa fidanii gara dhiifamaatti kan isa geessisuu danda'u. Sadarkaa sanaan ga'uun mataan isaayyuu xaarii baay'ee, hojii baay'eedha. Kana hunda maal goona? Dimokiraasiin kun lafa kan akka inni bu'uufi. Biyyi kun biyya nagaa qabaattee jiraachuu dandeessu akka isheen taatu taasisuudhaaf waa biraadhaaf miti. Qaanqeen haaromsaan Oromiyaa keessatti qabsiifame biyya guutuu abiddi isaa qabasiisnee jirra. As qe'ee kana keessatti kan jalqabne haaromsi eessatti kan dhufe miti. Asii qaanqee sana qabsiisneet as duwwaatti qabsiisneen dhaabbanne abiddattiin bakka hunda akka galtu qabsoofne sadarkaa biyyaatti nama miti mana hidhaadha kan bilisoomsine. Uummata keenya baqate lammummaa isaa gatee baqatee biyya ormaatti rakkatu, namummaan isaa salphatee mana hidhaa keessatti rakkatu hundaatu bilisoome baran. Kadhannaa duwwaan hin dhufne kun qabsootiin dhufe. Kuni maali? Sudaanii yoo galu, Yemanii yoo dhufu, Keeniyaatti yoo deebi'u nama sana mana hidhaadhaa baasuu miti dubbiin. Samoona tokko harka walitti dhoofsisuudhaaf miti. Biyya jechuun lammiidha. Lammiin kabaja hangan qabaannetti biyya kabajamuu hin dandeessu. Lammiin tokko biyya ulfina tokkoon isa ulfina hin qabaanne keessatti biyyittiin ulfina qabaachuu hin dandeessu. Ulfinni biyyaa uummata wajjiniin saba waliin waan ta'eedhaaf dirqama waan barbaachisuuf ta'aa kan jiru kun. Seenaa geeddaraa jirra. Hojjetamaa jira. Dimokiraasii kanaaf, dhugaaf, haqaaf biyya kanatti fiduudhaaf. Har'a warri mormitan nu dorgomtan koottaa mujen hidhannoo addaa, qabeenya addaa, waan addaa waan qabaanneef miti. Dhaabni siyaasaa kumaatamaan lakkaa'amu dhufee biyya kana keessatti gabaa siyaasaa banuudhaafis miti. Gabaa dhaaba siyaasaa, jaarmiyaa siyaasaa banuudhaaf miti. Dura akka lammummaatti inni karaa mooyyaalee baqate, lammummaan isaa irraa fudhatame, citizenship irraa fudhatame, karaa boolee galee lammii biyya kanaa ta'uun isaa utuu reeffisaan dhufiin lubbuudhaan akka inni biyya isaatti galuu danda'u. Isaayyuu bilisa baasuudha. Isa mataasaa. Namni baqatee akkamitti saba bilisa baasa? Biyya ormaa keessa taa'ee hin danda'amu. Biyya ormaa keessa taa'anii daabboo guyyaa guyyaatti yookiin wannoo barbaadaa sabaaf qabsaa'anii iddoo biraarra jirurra bilisa baasuun hin danda'amu yoo rakkinni keessa jira ta'e.
saba keessa ta'aniif sabaaf hojjetu, biyya ofii keessa ta'anii biyyaaf hojjetu, jijjiirama fiduudhaaf yoo ta'e biyya ofii keessa hawaasa ofii keessa ta'anii hojjetu, sanatu jijjiirama dhugaa fida. Kun akka inni dhufuudhaaf riiskii kana fudhannee nuti OPDO'n kaleessa tuffatamtu, OPDO'n kaleessa xireeffatamtu, etuma xireeffatamnu, etuma tuffatamnu, etuma ta'uu bakka humna dhabnetti huba waliinis etuma liqimsinu as geenye isinii ol jirra warra nuun jedhaniyyuu bilisa baasnee jirra. Har'a qeesaanitti biyya isaaniitti akka galan goonee jirra. Yoo qabsoo ta'e jijjiirama fiduudha. Haasa'uu miti. Haasofne bara meeqa? Bara meeqa namni baqate, bara meeqa namni hidhame, bara meeqa namni itti dararame, achi niiqne fagoo hin deemne. Haasaadhaan faarsuudhaaf oote wanti faarfamuu qabu baay'eetu jira. Haasaa faarsuu duwwaadhaan jijjiiramni hin dhufu. Action, murtii, ejjennoo barbaada. Kanaaf nuti warra har'a addanatti dhaqne booleetti simannee ofitti waan walitti mufanne waan taaneefi nuti waan adda addaadhaan kaleessa warra waliin dhabne waan taaneefi har'a immoo waa walii gumaachinee gumaa walii kaffallee waan araaramneefi miti. Lola dhuunfaa hin qabnu kaleessas lola dhuunfaa keenyaa hin qabnu. Wanti nu wal nu dhabsiisu yoo jiraate saba kanaaf jijjiirama fiduudhaaf karaan nuti qabannee deemnu kamtu sirriidha kun sirriif sirrii mitiidha. Kan biraa miti. Kanaaf amma falli nuti qabnu waan amma qabannee deemaa jirru kana cimsuudha. Jabeessuudha. Abbaan barbaade kaleessa dogoggora hojjechuu danda'a, balleessuu danda'a. Har'a guyyaan biraadha, har'a carraan biraadha. Hiree biraa jira har'a, hiree kanatti gargaaramuudha. Tokkummaa saba kana, tokkummaa biyya Itoophiyaa kana fiduu kan dandeenyu namni badii kaleessaa, haloo kaleessaa lakkaa'uudhaan itoo hin ta'in waan boruudhaaf ta'uu danda'u har'a yoo hojjechuu danda'e. Sanaaf immoo wal dhaggayee, wal dhaggeeffatee, wal dhagahuu keessa yaada gaarii jira. Wal dhaggeeffachuu keessa yaada biyya jijjiiruutu jira. Yaadi namaa akka hin dhaamne, abjuun namaa, mul'anni namaa akka hin dhaamne taasisuudhaaf carraa yoo laanneef sanatu biyya geeddara. An hawwii keenya isinitti nima. Hawwiin nuti qabnu, hawwiin asiif achiin qabannee barcuma kanarra umurii keenya guutuu jiraachuuf miti. Biyya kanaaf nagaa hanga fidetti, saba kanaaf nagaa hanga fidetti isaaf haala mijeessuu wanti dandeessisiisu yoo isa uumne bu'uura sana keessee yoo keessaa deemne nuti nuuf dhimma keenya miti. Biyya kana etu asiif achiin jaallatiin itti fufsiisuu kan danda'u, nagaan biyya kana kan eegamuutti danda'u, wal dhabbeen siyaasaa biyya diiguudhaaf sababa akka ittiin taane, rakkin akka ittiin taane biyya kana keessatti dhufa taanaan san akka inni dhufuuf hawwiin keenya. Hawwii taayitaa miti. Hawwii barcuma irra turuu miti. Namni iddoo barcuma kanarra taa'u beekamtii sagalee uummata kanaaf uummata kana qofaan akka inni ta'u hawwiin keenya. Yoo sana ta'e biyyi kun nagaa qabata. Biyya rakkoo keessaa baatu, hawaasa rakkoo keessaa ba'u ta'a. Kana hawwiin keenya. Malee injifannoo wal saamuu miti. Abaluutu har'a ammanni feesbuukii irra taa'ee an dhugaadha siyaasa sabaaf yaadanii hojjechuun gaarii. Hojjechuunii fi dubbachuun adda adda. Adda adda. An yaada bareedaa nama hawwatu, qalbii namaa bitu, sa'aatii 3 dubbisee taa'ee jireenya koo gaarii jiraachaa sa'aatii 3 qophaa'ee daqiiqaa 30 dubbachuu nan danda'a miidiyaatti waan bareedu. Sa'aatii 4 qophaa'ee sa'aatii 1tti waan bareedaa haasa'uu nan danda'a. Haasa'ichi haasaadha. Haasaadha malee daabbootti mana zaramu. Haasaa duwwaadha.
ta'anii haasa'uun nama dhibu. Hojjechuutu nama dhiba. Hojjechuutu nama dhiba. Lafarratti hojjetanii jijjiirama xinnaasaa taatu guddaa isa fiduudha inni guddaan. Ciniinsu guddaan isadha. Rakkoo guddaan nuun nu rakkisaa jiru isadha. Malee haasa'uudhaaf kumaatamatu haasa'a jabana kana. Haasaa babbareedaa. Hunduun haasa'a. Jijjiiramitti lafarratti dhufuu dandeessu. Sana fiduudhaan manuuf rakkoo kan ta'aa jiru. Kanaaf aadaan siyaasaa biyya kanaa, aadaan badaa siyaasaa biyya kanaa akka inni geeddaramuuf kan nuti hojjetaa jiru. Abiddi nuti qabsiisaa jiru. Abiddi nu qabsiisne qaanqeen kun immoo akka inni hin dhaamne kan nuti godhaa jirru kana dhaamuun irra hin jiraatu. Akkuma qabanneen biyya kanaaf jijjiirama fidu. Lammaffaa nuti kan baqate duwwaa miti kan bilisoomsine biyya kana bittinnaa urraa hambisnee jirra. Bittinnaa urraa hambisnee jirra. Nuuf seenaa guddaadha kun. Jabana nuti gara barcumaatti dhufnetti Oromoo duwwaaf miti barcumatti kan dhufne. Oromoo keessaa dhufne iyyuu malee. Akka warri kaan xinneessanii nu laalaniitti, akka warra gadi badiitti godhanii nu laalaniitti miti nuti warra guddaa warra Oromoo bira dabarree biyya seef godhuu dandeenyu ta'uu keenya mirkaneessaa jirra, argisiisaa jirra. Seenaa miti kun. Seenaa ji'a darbeeti. Torban sadan darbee ji'a lama darbeeti. Seenaa waggaa lamaan sadan biyya kana keessatti uumamaa ture darbeeti. Yoo ija daabbootiin ta'e daabboo tokko Oromoodhaaf daballee hin jiru. Saantima tokko Oromoodhaaf laatamee hin jiru. Jijjiirama kana keessatti wanti dhufe hin jiru. Kabajni, bilisummaan, ulfinni daabboo caala. Isa finneera. Daabboon ganaadha. Daabboof immoo hojjennu, buddeeniif immoo hojjennu, dafqinee hojjennu. Dukkana sana. Dukkana nu haguuge sana. Cancala afaanitti nu galee sana luugama sana baasuu jalqabneerra. Dukkana sana saaquu jalqabnee jirra. Kun akka hin dhaabne godhuun barbaachisaadha. Dirqama hunda keenyaati. Dirqama mootummaa naannoo Oromiyaa duwwaa miti. Dirqama warra siyaasa gaggeessuu duwwaa miti. Dirqama hunda keenyaati. Dirqama hunda keenyaati. Sanaaf an waan jalqabne kana addunyaatti dhiisaati sabaaf sablammii biyya kanaatti addunyaa irratti warra akkamii akka taane agarsiisuu kan jalqabne kana. Kan jalqabne kana. Biyya adda addaa deemnee biyyoota tokko tokko biyyooti har'a akkasitti nu simatan dubbisuudhaafu rakkoo guddaa ture akka biyyaatti. Salfii meeqa qabatama ture, loobii meeqatu deemama ture dubbisuufu. Inni akkasitti ba'ee nu simu. Eessaa dhufe kun? Eessaa dhufe? Akkamitti dhufe kun? Inni akkasitti ulfina sii qabna nuu jedhee akkasitti bahee nama simatu kun eessaa dhufe? Akkasitti hin dhufne. Waan nu duuba jiru, eenyu nu waliin akka jiru, warra biyya keenya keessatti dhagahama qabnu, warra murteessuu dandeenyu ta'uu keenya mirkaneeffachuu waan jalqabaniif waan jalqaban qofaadhaaf waa biraa miti. Kanaaf kabaja abbaatu ofitti uffisa. Kabaja jalqabne kana Oromoo duwwaa miti kan nuti kabachiisu, Itoophiyaa kabachiisuudhaaf, gaanfa Afrikaa kabachiisuudhaaf, Afrikaa kabachiisuudhaaf akka dandeenyu sanaaf yaadne hojjechuudha kan nurra jiraatu. Yeroo kana goonu rakkoon keenya hundi ni hiikkatee miti. Rakkoon keenya hundi fala argatee miti. Har'as mimmaa meeqa jira? Har'as danqaa meeqa jira? Garuu sansalatichi inni guddaan nurraa hiikkatee jira. Isa haa ilaalluudha, isa haa barruudha. Sana barree immoo itti gargaaramuun baay'ee barbaachisaadha. Wal gargaarree hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Nuti dhaabbileen siyaasaa Oromoo hundi keessan
waliin haa hojjennu yoo jennu ideoloojii haaraan qabnu ideoloojii haaraas akka isaan fidanii dhufan hin barbaadu. Gabaan siyaasaa biyya kana keessatti Oromoo keessatti biyya Itoophiyaa kana keessatti akka inni guddatu miti. Dura gargar ta'uu dandeenya. Nuti jaarraa kana keessa warra garaagarummaa keenya qabaannee waliin jiraachuu dandeenyuudhaadha ergaan keenya. Haa qabaannu garaagarummaa yaada adda addummaa haa qabaannu hin jiraata kun garuu warra waliin jiraachuu hin dandeenye miti nuti. Warra waan xinnaaf waan guddaadhaaf walitti mufannee meeshaa walitti nyaachifannu miti nuti. Warra waan xinnaaf waan guddaadhaaf haasofnee dubbii keenya qalbiidhaan hiikkachuutu qabnu warra nyaachifannu taanaan warra gowwaa mahayyim warra hin baranne nuti jaarraa kana keessatti jechuudha. Kana yoo barannee irra taane ilmi namaa maaliin walii gala dubbate haasa'e yaadaan walii gala qaroominaan walii gala ammayyummaadhaan walii gala rakkoo isaa hiikkata sanaan haa hojjennu. Fedhiin keenya fedhii aangoo irra taa'anii oolanii buluu miti. Fedhii biyya jijjiiruuti, fedhii saba jijjiiruuti, saba guddisuuti, seenaa isaa geeddaruuti erga ta'e. Siyaasni biyya kanaa korreentii kan inni ta'u akka shiboo elektirikiitti kan inni sodaatamu yoo ani gaafan barcuma kanarra taa'u barcuma kana jechuun qabeenya naa fidaa jedhee yaada yoo ta'e nama barcuma kana barbaadu miti galagalee ilaalu hundaan balleessa. Yoo kaayyoon ko isa miti ta'e eenyu wajjiniin wanti wal dhabsiisu hin jiru. Hamma hojjechuu danda'utti nan hojjedha. Naa ol kan beekumsa qabu jira dhufee hojjeta. Kana maaltu nu cinqatti? Maali kan inni itti nu rakkisu? Maali inni gammoojjii keessaa fi bosona keessa bara meeqa guutu nu dhamaasu? Yoo dubbiin kana ta'e, yoo dhugaan kana ta'e, yoo dhugaan kanaa ala ta'e, fedhiin kanaa ala yoo ta'e hin baalu rakkoo keessa. Warri wal waamaa jirru kun maaliifan kana jedha? Seenaa siyaasaa biyya kanaa geeddarra yoo taane mootummaa miti ummanni kun ciniinee qabachuu qaba. Of harkaa baasuun qabu ummanni kun. Abbaan barbaade maqaa siyaasaadhaan ijaaramne ummata kana jeeqaa nuti wal nyaataa ummata kana wal nyaachisaa jiraachuudhaaf barbaanne yoo ta'e karaatti deebisuu qaba ummanni kun adabee. Hunda keenya karaatti deebisuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf warri bor dhufne waliin hojjennus injifannoo wal harkaa amma feesbuukii tokko abaluun kan hiiksisanudha. Injifannoo kana kan fidannudha. Kanas kan taasise haa ta'u Oromoodhaaf hin fayyada taanaaf. Homaa miti. Abbaan barbaade haa fidu. Sartifikeetii walii laachuudhaaf yoo ta'e hin dhumu sartifikeetichi. Homaa rakkoon qabu. Dhugaa jirtu garuu abbaan hojjete qalbiiniif lapheen namaan beeka. Hin beeka. Maaliif waggaa 10 hojjetamiin ture? Maaltu taa'e? Eessaa dhufe? Maaliif waggaa 15 hojjetamiin? Waggaa 8 hojjetamiin? Maal addaa maaltu dhufe har'a? Inni injifannoo wal saamuudhaaf feesbuuk irra taa'ee gafaaf gamanaa wal wannoo godhu kun bookkisu kun haa ta'u haa bookkifamu innis jibba isaan qabu. Garuu waan lafatti bu'ee waan egereef boruu biyya kanaaf saba kanaaf ta'u har'a haasaa keessaa baanee hojii qabatamaa lafarratti hojjechuun barbaachisaadha. Seenaa keenya aadaa keenya geeddarree waliin haasofne waliin mari'anne waliin dubbanne wal gargaarre wal deeggarre biyya kana jijjiiruudhaaf hojjechuun barbaachisaadha jennee amantaa guutuu qabna. Ofirratti murteessinee jirra. Ofirratti murteessinee jirra. Eenyuuf jennee ofirratti murteessine biyya kanaaf saba kanaaf jenneeti. Yoo kana immoo hundi keenya qalbii kanaaf sammuu kanaan wal hubannee waliin gargaarroo ta'e badiitti nu geessuun isaas dhiyoodha. Unintended consequence kan jedhamu. Yoo borus kaane immoo gajaraa walitti fudhannee dullaa walitti luqqifannee akkichuma 84 fi 85 sana jalqabna yoo taane waggaa 50 dhufu uummata kana gabrummaatti ilaalla jechuudha. Homaa dhufuu hin danda'u. Isatti deebisuudha. Ammaan booda tapha akkasitti deebi'uu jechuudha. Kanaaf iyyuu ani guyyaa har'aa kana
dhugumaan guyyaa injifannoon kun irruma caalaa injifannoo dabalataa akka nuu fidu injifannoo faayidaa nuu qabu akka nuu fidu goona taanaan waan jalqabame kana qabanne hojjechuun barbaachisaadha. Hojjechuun kanarratti immoo uummanni keenya hirmaachuun barbaachisaadha. Seenaa siyaasaa biyya kana geeddaruudhaaf waan amma jalqabne kana dhugoomsuudhaaf kana kan goonu waan hawwinu waan barbaannu waan itti dhamaane baay'ee kaleessa hin jira. Akkuma jedhe waa hundi ni hiikkanne karaarra jira. Garuu Oromiyaa keessatti nagaa fiduun barbaachisaa. Warra kolfaa akka hin taane kaleessoo waa barbaachaaf gamaa gamana waa jenne umurii keenya guutuu akkuma kaleessaatti immoo sirbina immoo yoo ta'e gowwaadha. Iddoo dhaabatetti kanafu gowwaa duwwaadha. Iddoo dhaabatetti kanafu har'a immoo ajandaa geeddarree hojii har'aaf malu boruuf malu hojjechuun barbaachisaadha. Waa hundi akkuma baratameen hojjetamee bu'aa fiduu hin danda'u waan ta'eef kanaaf Oromiyaa keessatti yoo dhuguma biyya kanaaf seenaa biyya kana geeddaruudhaaf hojjechaa jirra erga taane Oromiyaa keessatti waa biraa hojjechuu qabnu. Oromiyaa keessattis wanti fakkeenya ta'u lafarratti hojjetamuu danda'utu irra jiraata. Olaantummaa seeraa kabajamuu danda'utu irra jiraata. Akkuma isinuu kaastan seera cabsaa seera dabsaa warra nama seeraaf bitamuu hin dandeenye ta'a haqa gaafachuun waa biraa gaafachuun immoo rakkisaadha. Ani dubbii kanas akka akkasaatti ilaalle garuu immoo waan qabanne kana akka inni duuba hin deebine duuba deebi'u miti akka inni dhaabbanne akka inni hin diilalloofne goone yoo hojjenne har'a irra boru nu wayya. Har'a irra boru nu wayya waan ta'eef iyyuu ani guyyaa har'aa kana yoo yaannee guyyaa injifannoo yoo ta'e injifannoo keenya itti aanuuf wal gargaarree waliin taane wal dhaggeeffannee waliin hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef yeroo kamiyyuu caalaa yeroon itti aanu yerootti wal dhaggeeffannu wal dhageenyu wal dandeenyu wal hubannu waliin taane tokkummaa amma jalqabne kana immoo tokkummaan eenyuyyuu qilleensi kamiyyuu galee hin diigne taasisne waliin haa hojjennu jedha. Ulfaadha. Sebab sebelumnya umat Ethiopia arsa kefalame jumur sanggup kaya jam sadik dewatu kuya senate. Sadi
lamee cunqursaan buqqa'ee caamsaa digdamatu guyyaa seenaa ta'e. Isintu Itoophiyaa tokkichummaa labsaa jalaalaaf nagayaa injifannoon caamsaa dachaadhaan milkaa'aa Sifaanaa. Isintu Itoophiyaa tokkichummaa labsaa jalaalaaf nagayaa injifannoon caamsaa dachaadhaan milkaa'aa Sifaanaa. Isintu Itoophiyaa tokkichummaa